Ayyee meetii akkama ni ji'a? Jira galata waaqa akkamii ati? Jira galata waggaa akkami? Jiranillee Hordoftuu amantaa kamiiti? hordoftuu amantaa Yesuus Kiristoos. Ayyee Yesuus siif maali? Yesuus Kiristoos naaf Yesuus Kiristoos. Maal siif ta'a? Yesuus Kiristoos Allah maal siif ta'a? Si gaafadhe Allah nanaaf rabbiin kiyya. Anaafillee Yesuus Kiristoos. Maali keeti waaqa keeti? Eeka Mee ragaa? ragaan barbaachisuun shallagamus hin tilmaamamus. Macaafan hin bultuu maal? Ani moo ati maalirraa uumamte eenyu si uumisi? Gaafin si gaafadhe bareedduu kee rakkoon qabu ni gaafatta sirriitti. Macaafa ni bultamii? Atummaan eenyu si uumedha amma? Allahtu na uumeen sin jedhee. Allah si uume fakkeenya eenyu? Fakkeenya biraan kaafatini. Fakkeenya biraan kaafatini amma gaafin si Inni gaafadhe. aatillee nu deebisi kaa fakkeenya eenyu Ii si uume? deebisaati kan kee deebisuu hin dandeettu yaani itti qaanfatta. Jedhee bari hin qaanfadhu bari hin tilmaamamu Erga hin qaanfanne macaafan ni bultamii ta'ati. Macaafan ni jaalattamii? Ni jaalladha. Macaafanis ni bultamii? Eeka Hayyee Yesuus si uumuu seera ragaa isaan kenne kamaatti qaanfattare. ragaa yoon si fide tilmaamamuu iyyuu hin danda'u. In tilmaamu maaliifan tilmaamaree bareedduu kee hin tilmaamu waan ragaa argan fudhadhe maafan tilmaama. Atummaan iyyuu naa ibsi ammati waanuma hin lafiitis si dhufe duwwaa nutti naasa'iin atumtiyyuu fakkeenya eenyuun uumamte. Bareedduu waa si gaafadhe deebisuu hin dandeettu? Innaati si deebisuu jira Habiibi. Ati bargaafii na gaafataa jirta faalladha. Ara faallaa miti bar ati gaafachuu amma gaaffii tokko irratti hundooftee amma fakkeenyaaf ati Fakkeenya waan jedhamu egzaampiliin kaasuu amma fakkeenyaani gaafii si gaafadheera miti. Amantaan kee maali jennaan amantaan kiyyallee Yesuus jette. Waaqni kee eenyu jennaan waaqni kiyyallee Yesuus jette. Rakkoon qabu waaqni keellee Yesuus ta'u ragaa nuuf kenniin siin jedhe. ragaa sii fiduu hin danda'u Habiibi ragaa sii fiduu Maaliif hin dandeenye? Hedduumina yookiin baay'ee waan ta'eef siin jechuu barbaadeen Akkuma naa kenne rakkoon qabu baay'ina keessatti akkuma naa. ani tokko si ibsuu hin danda'u kan na uumesisaa kan na tolchesisaa waan ta'eef akkan itti amanu iyyuu beekta waan ta'eef ragaan barbaachisu bar. Akkamittiin beekareen beeku ragaa malee? Ara mana poolisii naqe miti Habiibti maal taateeti mana poolisii yookiin iyyannaa wayii naqe ragaa Macaafallee ragaa malee fudhannu kaasababbiin isaallee maal beektaa? Waan kijibdaniif jecha. Amanti amantaa musliimaa yoo ta'e na caalmaa hin beektu gin garuu ati fakkeenya maalirraatii uumama? Bareedduu mee amantaa islaamaa dhiisi kan kennu ibsuu hin dandeettu? Atummaan hunaa ibsi kaaniyyuu si ibsuu hin danda'a irratti hundaa'e. Hayyee ani siifan ibsaa cal jettee ni dhaggeeffatta? Ni dhaggeeffadha akka ajaa'iba. Na jalaan dubbattu? An dubbadhu. Hangan xumurutti? Hayyee gaafa xumurti sii deebisaaniyyuu. Maayikii qabadha. Tole. Hayyee sabboontu ati hoo? Akkami ni ji'a? Jira galata waaqa akkamati? Jira galata rabbii. Deebisuu hin dandeenye waan isin gaafadheef uummata afaan deebii kennu? Hayyee. Na jalaan dubbattu mee atis? No, hin dubbaddu maaliif? Hayyee. Qabadhayyuu amma Hayi dhaggeeffadhesh. Qoy hawwiillee hin gaafadheetiniin itti fufna. Hawwi. Oye, Ani taafuuf moo deebii nuuf kennitan? itti fufe. Garuu nageenya gaaffiitti ishee gaafatte. Amantaan kee maali? Beenteedha. Hayyee dhaggeeffadhu bakka. Fresh. Akkuma beekamu obboloota kiyya torbeedhaan manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoodha. Waa'ee iccitii isheetirraa dubbataatiin hin turre. Darbee waa'ee iccitii utubaa shanaan mana amantaarraa dubbataa turre. Isa keessaa torban darbee kan fudhanne waa'ee iccitii qurbaanaati jechuudha. Har'a immoo kan nuti fudhanne iccitii cuubbaa fudhanne. Iccitii cuubbaa keessatti jalqaba irratti sagantaan kan kenna waa'ee iccitii cuubbaati. Ammallee namni tokko deebisuu yoo feetanii mirga guutuu qabdan. Laakiin wanti isin jedhu keessatti iccitiin cuubbaa maalidha? Gooftaan Yesuus Kiristoos akka macaafaatti waggaa 30tti akka jala kiristaanaatti waggaa 30tti cuubbameedha. Waggaa 30dhaan waan ture
yookaan waggaa takkarraa hanga waggaa 30 san dhalatee hanga waggaa 30 sana inni haa kiristaanummaa irra ture jechuudha. Mikinaatu namni tokko yoo hin cuuphamne kiristaana jedhamuu hin danda'u waan ta'eef tokko. Lammaffaa irratti immoo dubartiin takka dhalattee guyyaa 80tti. Dhiirri tokko immoo dhalatee guyyaa 40tti kan mucummaa sillaasee fudhatu. Sababbiin isaa mucummaa sillaasee fudhachuu jechuun cuuphamuu jechuudha. Namni takka gaafa dhalatee guyyaa lammaffaa sadaffaa arfaffaa gaafa dhalate sijjammoo bataskaana seenuu bataskaanatti awwaalamuu hin danda'u. Sababbiin isaa wanti inni irratti dhalate sun maalidha? Islaama waan ta'eef islaamummaa irratti waan dhalateef namni sun kiristaana jechuun hin dandeenyu. Waan haadhaaf abbaan isaa kiristaana ta'aniif kiristaana jechuu yoo dandeenye lakki dhaaltummaa miti amantaan. Kan irratti dhalatan malee kan dhaaltummaa fudhatan miti. Dhaaltummaa wanti fudhannu maalidha? Qabeenyadha. Malee amantaa miti. Amantaa ilmi namaa kamiyyuu kan irratti dhalatedha. Haati kee yookaan immoo abbaan kee ortodoksinnati siif hin kennan. Isaanillee akkuma keessan namarraa dhalatanii waan ta'eef jechuudha. Dubartiin takka guyyaa 80tti dhiirri takka guyyaa 40tti kan cuuphamuu fi sababa isaan islaama ta'anii gara kufurummaa irratti deebisuuf. Maaliif daa'imman waan ta'eef waa tokko hin beekan. Namni tokko immoo dhalatee gaafa cuuphame sana kirrii morma isaati irratti hidhama. Gaafa kirrii sun hidhamerraa ka'eedha kan fannoo hidhatuu danda'u malee dura fannootti amanaan turre. Daa'imti sun maal irratti dhalattee kiristaanummaa irratti islaamummaa irratti dhalatte waan ta'eef fannoon hidhatu. Waa namni islaamummaa irratti dhalatte waa fannoodha hidhataa hin hidhatu. Namni islaamaa fannoon hidhataa hin hidhatu. Waa takka morma isaati irratti hin argatanii jechuudha. Waan fannoo jedhamu. Maalfi waan islaama ta'eef. Daa'imti sunillee waan islaama taateef fannoo morma isheetti irra hin jirtu. Laakiin gaaf kamirraa gaafa kiristinaa kaasan san irraa jechuudha. Kiristinaa sanuu ka'uudhaan fakkeenya uummanni maal jedha? Isin amantaa islaamaa kana uummata qarshiin argate yookaan uummata lolaan argate nun jedhan laa alhamdulillah amantaa islaamaa kana nuti irratti dhalanne garuu amantaan qarshiin argamu kamidha jennee gaafa fudhanne namni tokko cuuphamuudhaaf gibira kaffaluu qaba. Yoo kaardii gibiraa hin qabaanne cuuphamuu hin dandeettu itti gabbartamiire. Kanaaf bakka kanatti mee eenyutu amantaa qarshiidhaan argachaara gibiraan argachaara. Takkaffaa gibira itti kaffalta. Lammaffaa sagantaa san qopheessuudhaaf nyaataaf dhugiitii keessatti sanii qopheessuu irratti dirqama. Bakka kanatti gibira amantaatti kaffalaa jiru uummata kami uummata jaraa kanaa jechuudha. Nuti immoo alhamdulillah amantaa nasaa argan. Amantaa nasaa rabbiin irratti nu uume irratti jiraannee irratti du'aa jirudha alhamdulillah. Laakiin amantaa kiristaanaa moo duudhaaf bakka awwaalaa gibira kiristinaa ka'uudhaaf gibira ummanni kun maalidha bakka kanatti gibira gabbare kaardii gibira qabaate dhaqeetiin kiristinaa sana ka'aa jechuudha. Na waan natsaa jedhamu hin jiru esumattuu natsaan hin kaa'amu. Kanaaf namni takka gaafa dhalatu islaamummaa irratti dhalata. Ortodoksii irratti dhaladhaa, beenta irratti dhaladhaa, kana irratti dhaladhaan kijiba. Osoo kaasitiin ati silaayyuu ortodoksii irratti kadhalatu taate bataskaana dhaqxeetiin sin cuuphan. Hin xammaqattu turte. Dura sila akkuma dhalatteen masqal haylaachin no masqal beezaachin no masqal nafsaachin madaanyaan wanya በመስቀል እንድናለን እናምናለን አምነን እንድናለን ጀተምቲ sila erga masqal haylaachin no daa'ima xiqqootti masqala hidhan tureeyyu. Akkuma dhalatte mikinaatu fannoon humna kennettanii jirtanii waan ta'eef jechuudha. Laakiin isiniin kiristaanummaa kana irratti hin dhalanne guyyaa keessa amantaa argattan amantaan qeesin isinii kanneedha. Amantaa guyyaa keessatti dhuftanidha. Mee ragaa macaafa irratti bakka kanatti nuti kiristaanummaa irratti dhalanne mucummaa sillaasee osoo fudhatin hangaarraa geenne bataskaana tajaajilaa kan jedhu ni jirtanii? Hin jirtan. Qeesii ta'ii, daaqonii ta'ii, moloksee ta'ii, paappaasii ta'ii tokkichi keessan osoo hin xammaqataniin kiristaan ofiin jechuun dandeettanii jechuudha. Maaliif waan irratti hin dhalanne waan guyyaa keessa argattaniif jechuudha. Lammata immoo waan obboleettiin kenna jette irratti dogongorri uummanni kiristaanaa ittiin deeman keessaa tokko uumaa fi uumamaa walii hin beekan. Kana jechuun kan kun kasi uume fi uumama akka kan keetii addaan wallaaluun dogongora guddaadha. Bakka kanatti namni tokko nama akka keerraa dhalatee ilma namaa erga jedhamee ergeen ofii isaati ani nama akka keessanii erga ofiin jedhee duuba ati akkamitti waaqa jechuu ni dandeetta. Bar macaafni qulqulluun waaqayyoon hin dhalatu, waaqayyoon hin mul'atu, namuus isaan argine argees hin beeku. Timoteos boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irratti waaqayyoon hin mul'atu jedha.
Iyesus mul'ateera. Iyesus nyaateera. Iyesus dhugeera. Iyesus rafeera. Iyesus akka nama kamittuu qaama guutuu namni qabu qaba. Laakiin haadharraa dhalatee abbaa dhabuunsaa suni waaqamummaa isaan godhu ture. Maaliif akka macaafattillee dhaloonni uumama adda addaan jira. Maaliif addaam gaafa fudhanne addaam biyyoorraa uumame, Hewaan gaafa fudhanne Hewaan dammoo gonni isaarraa uumamte, Malkatsaadiq gaafa fudhanne haadhaaf abbaan qabu, Iyesuusin gaafa fudhanne dammoo haadha malee abbaarraan dhalanne. Laakiin dammoon hidda dhalootaa qaba. Haati inni irraa dhalate sun immoo Maariyaam. Maaramiinoo maalidha akka macaafatti? Haanna fi Iyyaaqeem irraa dhalatti. Dubartiidha nama namarraa dhalateedha. Akka'oo qaba, akaakayyuu qaba, gosa qaba. Sinii galee yaani waaqayyo jechuu isa hin dandeessisu. Haadha malee haadhamirraa abbaa malee dhalachuun suni jechuudha. Bakka kanatti illee uuma fi uumama addaan wallaaluun kuni dogongora keessanii malee dogongora kennaa miti. Kan si uume eenyu? Iyesuusoo maal jedha? Waaqayyoonoo maal jedha? Iyesuus dacheef samii uumen jedhu bara. Waaqayyo dachiif samii uumeedha. Waa'ee Iyesuus hin dubbatu. Jamar kakuu moofan waa'ee Iyesuus immoo hin dubbatu. Kakuu haariyaadha malee jechuudha. Inni ofiisaayyuu uumamaa ta'ee isiniif uumaa ta'uu hin danda'u. Uumamarraa dhalatee isiniif waaqa ta'uu hin danda'u. Kana ka jedhu dammoo anaa miti macaafa jedha. Erga uumaa ta'e waa hunda gochuu danda'a. Iyesuus waa hunda gochuu hin danda'u. Ani ganaa waliin baane gara abbaa koo fi abbaa keessanittidha. Gara waaqa koo fi waaqa keessanitti. Waan ofiisaayyuu waaqayyo qabu isiniif waaqayyo ta'uu hin danda'uun. Gonkumaayyuu jechuudha. Kanaaf jecha uumaa fi uumamaa addaan baafachuun dogongora dhabuu tokko. Lammaffaa irratti dammoo amantaa irratti dhalattaniif amantaa guyyaa keessa argattan walii wallaaluun kunillee dogongora kan keessanii malee dogongora kan kennaa miti jechuudha. Waan akkasiiti.